Touch the cross and a chance to strike from the edge of the box, and Arsenal do have their breakthrough. And just like last week at Ellen Road, it is Martin Zubamendi who sets Arsenal on their way. Sunderland's resistance broken. Worked in short, and it falls from Burno. Squeezes it in through the forest of legs to give Manchester United the lead. The Reds' renaissance gathering pace. Not a clean strike. Ligi England kaleessa torbee 25ffaatiin taphoota taphatamaniin dursaa liigicha Arsenal goolii 3-2 Sunderland kan injifatee Zubimendi goolii Arsenaltiin dursu kan galche sana boodammoo jijjiiramee boqonnaa deebii kan seene Victor Gyökeres walittaansuudhaan goolii 2 galcheen Arsenal 3-0dhaan tapha kana injifatee qabxii 3 murteessaa milkeeffateera. Amma Arsenal gara murkii wancaatti dhiyaachaatti kan jiru ga'umsa Arsenal liigichaa mul'isaa jiruun akkasumas immoo kilaboonni isa waliin wancaadhaaf morkachaatti jiran wal qabatee amma Arsenal wancaa Premier League England kana harka tokkoon qabachuudhaaf hiixachaa jira jechuun dandeenyu. Tariiti bara dorgommii kana kun isaaniif hin taaneedhaan raajumatu taa'ettee kaasuu dandeessa. Waa baay'eedhaan milkaa'aadha Arsenal bara kana. Morkattoonni isaanii humna dhabaniiru milkaa'uudha. Isaan of ijaaranii dhufaniiru cimanii kunis isaaniif milkaa'ina ittee kaasuudha kan dandeessu Arsenal. Egaa tapha kaleessatiin tariiti Mikel Arteetaan jalqaba yeroo Sunderland waliin taphatan dirreedhaan ala deemanii qormaata jabaa isaan mudatee tooftaa taphaa Sunderland Arsenal tooftaa inni ittiin goolii galchusan madda isaa baree akkaataan rukuttaa rogaa muluu dhoowwatanii kubbaa rogaa kan argan Arsenal godhaa turan goolii 2 qixa ittiin ba'an sun Arsenal kaleessa qoraminuu jennaan daqiiqaa 20 hanga ta'e gooliin Zubamendiin galchuun dhuguma immoo Arsenaliif qormaata akka ta'an ittisa isaanii cibsanii ture. Hanga yeroo sanitti kubbaa kallattii sirrii eeggate yaaluudhaaf illee kan itti rakkate ture Arsenal Sunderland waliin. Haa ta'utu Sunderland fi yeroo kana Mikel Arteetaan taphattoota filannoo akka barbaadanii qaban bara dorgommii kana wal madaalchisuudhaaf waliin dorgomuudhaaf daqiiqa sana caalaa deemuu hin dandeenye. Zubamendiin goolii hawwattuudha kan inni galche akkaataa inni galche ammoo muree akkas roga jalaan miila taphattoota jala baasee goolii inni galchisuun taphataa kana Arsenal maaliif mallatteessifate osoo jennu tapha Manchester United irratti 3-2 mo'atame irratti gongoloota 2 inni uumeen kan jalqaba akkasuma kan lammaffaa yeroo dorgum galchu kubbaa sana amma danda'ame akka taphattoota yeroo tokko murtee taphattoonni fudhatan jiruumi beekaadhumallee taphattoonni goolii san akka rukun yeroo isaan ittiin taphattoota buloo godhanii kuffisanii kubbaa sana harkaa buusanii kaarda keekkechisaa argatafaa ture akkasillee gochuu yeroo danda'u caalaa kubbaan harkaan tuqamtee miira jedhu ol baasuu ture yeroo sanitti Zubamendiin kaleessa fi tapha darban irratti garuu tapha liis irratti goolii ittiin baninsaa isatu galche tapha kaleessa irratti sarara ittisaa Sunderland darbuu yeroo Arsenal dadhabetti karra isatu bane boqu haala kanaan Arsenal kaleessa goolii 3-0dhaan Sunderland mo'atee amma garaagarummaa Manchester City waliin qabu hanga irra taphatu qabxii 9 taphni immoo 13 qofatu hafe yeroo kanatti amma Arsenalin duubaa fiiganii ni dhaqqabu kan jedhu yoo ta'e tariiti baay'ee ulfaataadha. Yoo Arsenal rafeen alatti kilabni kana booda ga'umsa kanaan Arsenal harkaa wancaa ni fudhatettee yaaddu Cityidha Aston Villaadha hin jiru. Inumaayyuu adeemsa dura osoo ta'uu baate Manchester ta'innaas jechisuu danda'a taphoota arfan darban haala mo'atanii kan ilaaltu yoo ta'e kilaboota sadeen sadarkaa gadiitti irraa guddatan irraa qabxii Ruben Amorim jalatti osoo dhabuu baate dhugaatti Manchester United jechuudha kan dandeessu. Kaleessa gaa Manchester Arsenal boqonnaa dura haala sanaan goolii galchee ba'uun isaan fayyadeera. Boqonnaa duuba tariiti haalli Sunderland ittiin taphicha eegale carraa isaan argatan san goolii osoo galchan ta'e Arsenalin dhiphisuu danda'an ture. Carraa hedduu gara keessatti goolii uumanii ittiin fayyadamuu hin dandeenye sanaan booda garuu jijjiiramee kan seene Victor Gyökeres gooliiwwan 2. Taphataan kun Sporting Lisbon keessatti carraa akkasii kan inni fayyadamaa ture. Carraa argate akkamitti xumuruu akka danda'u tapha kaleessa irratti tapha isa darbe irrattis ragaadha. Amma kaleessa kubbaa kaayaa varti kenneebsan akkaataa inni itti galche kan ammoo Martinelliin kenneebsan hanga ciisee galchee kubbaa sana argite taphattoota 2 gidduu dhaabbatee akkaataan kubbaa sana itti galche Victor Gyökeres taphataa sara fuulduraa cimaa ta'uu isaati as dhiyeenya ammoo inumaayyuu jijjiiramee yoo seene balballi banamaa fi jijjiisuu danda'a kan kaleessa irraa jijjiiramee seene yeroo jalqabaatiif goolii kan inni galche goolii inni galche garuu kilaboota goolii inni galche 6 saddeet galche walii gala bara dorgommii kana Premier League England 6 kilaboota Championship irraa Premier League ol guddatan irratti kan inni galche 2 Sunderland 3 Leeds irratti
tokko Barnillee irratti kan inni galche gooliin ja'a kanas ta'u garuu imala Arsenaal keessatti taphattoota fooyyessu Arsenaaliin bara dorgommii kana abbe ciminni isaa filannoo bal'aa qabaachuu hawwii akka waliigalaatti jiran sana miirri sun immoo irraa hir'achuu fakkeenyaaf amma waancaa yeroo dheeraa dhabdee waancaan dugda kan kee duubaa hawwiin akka malee eegama taanaan miirri sun ba'aa kilaboota irratti yeroo ta'u yeroo gara garaatti rakkina guddaadha ba'aa sun darbee yeroo taphoota muraasa irratti mul'atu malee darbee Arsenaal akka gareetti xiinsammuun isaanillee waancaa fudhachuu akka danda'u kan ittiin amanan jedhee tan kadhanii kaasu tapha kaleessatiin tariitii dhibbeentaa tapha hamma tokko kubbaa walii daddabarsuu irratti Sunderland xiqqoo irra dhiibbaa uumaati kan isaan turanii bara dorgommii kana osoo jennu Arsenaal poozishinii irratti rakkina hin qabu yookaan poozishinii yookaan dhibbeentaa tapha caalee osoo hin taane goolii galcheeti kan inni injifachaa bahe egaa kanaan wal qabatee kaleessa garaagarummaa kana daran ittiin bal'ifachuun bara dorgommii kana Arsenaal shaampiyoonummaa isaan dandeesse egaa ani addatti ammoo tapha kaleessaa Victoria goolii haa galchu malee Kai Havertz dinqisiifachaan ture dhuunfaa kootiin taphataan kun osoo Arsenaal keessatti miidhamuu baate hangam hojjechuu akka danda'u kaleessa achi dhaabbatee osoo hin taane kubbaa gara duubatti deebi'ee fudhachaa fageenya irraa gooliiwwan inni yaalaatiin ture argaatiin turre miidhama isaatiin Arsenaal hubamuu isaati kanan arge hanga ammaatti Gabriel Jesus tariitii deebi'ee goolii galchaa ture kaleessa garuu carraa sana itti fayyadamuu hin dandeenye Zubamendi fi kana alatti ammoo yeroo Saakaa fi Odegaard miidhameetu cimina akkasii mul'isuun Arsenaal garee jabaa ijaaramuu isaa ta'uu hubadhe. Kai Havertz wal qabatee Martin Odegaard yeroo miidhame akkasumas immoo taphoota darbanillee yeroo teessoo jiraa ture filannoo jalqabaatiin Kai Havertz seenaati kan ture taphataan kun lakkoofsa 8 irratti taphachuu danda'a lakkoofsa 10 irratti taphachuu danda'a akkasumas lakkoofsa 9 isa false number 9 jedhan sana irratti taphachuu danda'a filannoo garaa garaa leenjisichaaf kennuu kan danda'udha amma taphataan kun gara dirree yeroo seenu gareen faallaa amma Victor Gyökeres sarara fuulduratti yoo fayyadamte akkamitti goolii galchuu akka danda'u maal cimina isaa hunda gareen faallaa ni beeka garuu Kai Havertz gara dirree yoo seene akkamitti taphachuu akka danda'u gahee maalitiin gara dirree akka seene garee faallaatii fi rakkoo guddaadha kan ta'u sababiin isaa akkuma sila kaasee lakkoofsa 8 irratti taphachuu danda'a kanas Arsenaal keessatti argineerra lakkoofsa 10 irrattis taphachuu danda'a lakkoofsa 9 false number 9 akkasumas immoo second striker kan jennu taphataa Gyökeres isa duuba sarara fuulduratti taphachuu danda'a kanaaf garee Arsenaal akkan tilmaamamneef taphattoota taasisaa jiran keessaa Kai Havertz tokko tapha kaleessaatiin garuu Martin Zubimendi gooliin inni galcheessuun hiika guddaa kan qabdudha sababiin isaa gooliin kun osoo galuu baate Arsenaal dhiibbaa guddaa keessa kan itti seenudha hanga gooliin kun galutti Sunderland qarqara lamaaniin akkasumas immoo gidduu walitti siqanii sarara lama hojjechuudhaan Arsenaal akka barbaadetti carraa goolii akka nuumne gochaati kan isaan turan hanga daqiiqaa 50ffaatti Arsenaal kubbaa kallattii goolii eege lama qofa kan yaale taphataan kun fageenya irraa goolii erga galchee booda garuu Sunderland filannoo karoora isaanii kan jalqabaa dhiisuudhaan ittisa isaanii hanga ta'e hir'isanii gara fuulduraa deemanii taphachuudhaaf kan isaan yaalan kun ammoo Arsenaal goolii dabalataa akka galchu kan gargaara keessattuu goolii sadaffaa kan Gyökeres galche Gabriel Martinelli iddoo bal'aa argate taphattoonni sarara ittisaa gidduu kan Sunderland goolii galchuudhaaf dhiisanii gara fuulduraa deeman sana saffisa qabu sanaan fayyadamee ofiillee galchuu danda'a kan ture dabarsee Victor Gyökeresiif kan galche jijjiirama Mikel Arteetaan boqonnaa deebii taasises kan gatii bu'aatti argateetti kaasuu kan dandeessudha. Victor Gyökeres bara dorgommii kana Arsenaal keessatti ga'umsa gaarii taphattoota mul'isaatii jiran liigicha waliin wal baraa kan jedhu sun xiqqoo tulfaata jedhamaati kan turan xiinxaltoonni kubbaa miilaallee Mikel Arteetaatiin wal qabate taphataa muuxannoo hin qabne Toomaas Paartee tursiisutu irra ture jechuudhaan qeeqaati kan isaan turan garuu amma Premier League Englandiin garicha keessa waggaa dheeraa kan ture taphataa fakkaatudha osoo jennu golee egaa David Rayaatiin alatti taphattoota sarartisaa sarara fuulduraa gidduu golee gaatiin alatti jechuudha taphoota hedduu Arsenaalaaf taphachuudhaan sadarkaa jalqabaa irratti kan argamu dorgommii hundaanuu daqiiqaa 2705 taphachuudhaan dursaati kan jiru Timber daqiiqaa 2644 sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu taphataan amma lakkoofsa 6 irratti bakka Toomaas Paartee bu'ee taphatu Martin Zubimendi goolii galchaa bara dorgommichaatiin dorgommii hundaanuu goolii 6 galche Premier League Englandiin goolii 5ffaadha kan galche seenaa kubbaa miilaa isaatiin seenaa kubbaa miilaa isaatiin goolii 4 ol galchee hin beeku bara dorgommii kana garuu walii galaan dorgommii hundaanuu goolii 6 kan galche taphattootaaf kubbaa mijeessaa akkasumas kubbaa
garaagarummaan Toomaas Paartee fi kan Zuumeendii Maartii Zuumeendii isa vertical pass jennu sana kubbaa gara fuulduraa deemu taphattootaaf kennuudha. Toomaas Paartee yookaas gara duubaatti deebisaa kubbaa of eeggannoo irratti xiyyeeffatee kan kennu. Taphataan kun garuu riskii fudhachuudhaan taphattootaaf gara fuulduraa kubbaa gara fuulduraa deemu irra deddeebiidhaan kennuudhaan kan inni beekamu. Kubbaa taphattoota irraa buufachuudhaan balleessaa osoo hin hojjetiin akkamitti taphattoota irraa kubbaa akka buufatu. Fakkeenyaaf kaleessa Arsenaal boqonnaa dura 1-0 yeroo dursu sarratti bakki inni itti argamee kubbaa tokko deebise bakka hundarratti taphataa argitudha. Taphataa murteessaa kilabichaa akka ta'e kana itti arginedha. Zuumeendii duubarraa kubbaa eegalchiisu qindoominni sarara gidduurratti Deeklaan Raayis waliin uuman ga'umsa addaati jettee kaasuu kan dandeessudha. Amma ani yaaddoon kiyya Arsenaaliif jettee kan kaastu Maartii Zuumeendii, Deeklaan Raayis yookiin ammoo Daavid Raayaa taphattoonni kunneen sadan Arsenaal keessatti kan miidhaman taanaan eenyutu bakka bu'uu danda'a. Maartii Zuumeendii bakka buusuun ulfaataadha. Deeklaan Raayis bakka buusuun ulfaataadha. Akkasumas Daavid Raayaa isa bakka buusuun ulfaataadha. Keepaa Arrizabalagaa dhugaadhaa Karaabaa taphoota garaagaraatiin Arsenaaliif waan gaarii mul'isaati kan jiru. Akka Daavid Raayaa tajaajila Daavid Raayaa kennu sana Zuumeendiin kennu sana Raayis kennu sana Arsenaaliif taphataan kennu jira jettee kaaste akka gaafitti kaasuu kan dandeessudha. Victor Gyökeres goolii galchuunsaa amma walitti aansee galchuunsaas Arsenaaliif injifannoo biraati jettee kaasuu kan dandeessudha. Filannoo sara fuulduratti filannoo bal'isee fira Jesus jira, Havertz jira, Gyökeres jira. Kanaaf Mikel Arteetaan amma kamisa tapha qabu sana booda FA Englandiin wiigaana waliin qabu taphattoota akka barbaadanitti taphattootaaf boqonnaa kenna filannoo isaanii jijjiiraa fayyadamuu ni danda'u. Osoo jennu Premier League Englandiin Arsenaal taphoota 25 taphateen goolii irratti gale 17 taphoota 25 keessaa immoo taphoota 13 gooliin osoo irratti hin galiin dirreedhaa baheera. Amma garaagarummaa qabxii 9 Premier League England dursaatti kan jiru daranuu gara waancaatti dhiyaachaatti kan jiru. Sa'aatii keenya waliin imaluudhaa fi tapha Manchester United Old Traffordtti Tottenham simateetti yaadarbinu. Manchester United tapha kana goolii 2-0dhaan kan injifatee Brian Mbeumo fi Bruno Fernandes goolii injifannoo Manchester United galchaniiru. Manchester United taphoota 4 Michael Carrickin durfama walitti aansee kan injifatee amma hirmaannaa Champions League Europa argachuudhaaf murkachaate kan jiru. Aston Villa waliin garaagarummaa qabu dhiphiseera gara qabxii 3tti. Manchester City waliinis akkasuma har'a Manchester Cityn kan moomuuf taanan daroonu Manchester United sadarkaa lammaffaadhaan illee carraa xumuru akka qabu amma ga'umsa taphoota 4tti darbaniiti kana haasa'aatii jiru. Kan Ruben Amorim yeroo dursaatu ture kilabichi ga'umsa gadaanaa mul'isaati kan ture. Amma leenjistoonnis xiinxaltoonni kubbaa miilaallee garaagaraa kaasaatti kan jiran Michael Carrick silaasoo dursee Manchester United Ruben Amorim gaggeessee Carrick osoo leenjisummaadhaan fide Manchester United ga'umsa amma mul'isaatii jiruun Arsenal waliin waan jedhaaf morkatechaa jiru. Haala jalqaba kan kaasesanii dhugaa jiru yoo kan ilaaltu ta'e jijjiirama irratti taphattoonni dhufan jijjiirama Manchester United inni guddaan inni olaanaan jedhamu taphattoota lama jedheen kaasan. Jijjiirraa gannaatiin Brian Mbeumo fi Matthias Cunha jijjiirama bu'uuraa isa guddaa Manchester United isa kana garuu Ruben Amorim fayyadamuu hin dandeenye. Jijjiirama kana garee isa jalqabaa waliin ijaaruu dadhabe. Amma Kobe Mainoon taphoota arfan darban kana irratti jalqaba irraa kaasee taphataa akkamii akka ta'e maaliif yeroo tokko xiiqidhaan hojiin akka hojjetamne yookaan immoo xiiqidhaan ana malee inni jedhu hojiin bu'aa akka hin buufne Ruben Amorim ofumaa isaatiif ragaa ofirratti ba'e. Yeroo kana sara gidduutti irratti taphattoota dargaggoota ijoollee Fleischer fa'aa taphachiisaa ture ijoollee lamaan. Kobe Mainoon teessoo jijjiirratti irra taa'aa kan ture yeroo sanatti. Haala kana Manchester United darbee numa Matthias Cunha takka'u Benjamin Sesko amma darbee carraa argatu kanaaf illee akka inni garee waliin baranne taphoota jalqabaa taphataa kana xiinsammuu isaa ajjeese. Fakkeenyaaf amma Arsenal keessa dhufu Victor Gyökeres guyyuma dhufee Arsenal hin mallatteessee gara iddoo Arsenal jiruuti kan deeme. Benjamin Sesko dhufee garuu Manchester United keessatti miidhama xinnoo ishii qaba jedhamee teessoo jijjiirratti irraa kaasuu dide Ruben Amorim. Achumatti du'e achumatti fixate micaan xiinsammuu isaa ofitti amanummaa isaa achumatti gadi akka Manchester United leenjisaa isaa irraa amanummaa hin qabne kan inni hubate. Brian Mbeumo Matthias Cunha garuu madaala taphaa sarara fuulduraa irratti Manchester United hanqina qabu daran kan ittiin cufan taphattoota imala Manchester United keessatti bara kana ga'umsa olaanaa baatan keessaa isa tokkodha. Imala kanaan dhugaa jiruuf osoo jalqaba haalli leenjistoota mijate ta'e Manchester United sadarkaa kana jiru ta'e kaasta kaleessa goolii 2 fi
zeeroodhaan Tottenham yeroo injifatanitti dursee Kristaan Roomeeroon dursaan taphattoota Tottenham kaardii diimaadhaan ba'uun jijjiirama qabxii kanaa jettee kaasuu dandeessa. Hanga sanitti keessumattuu mataa isaati Roomeeroon akkaataan kubbaan gara biraan hin beeknu bira akka hin geenye ittisaatiin ture ga'umsa olaanaadhaan baate garuu amalli barate nama hin dhiisu harka bara duruu warraaqaa jedhu miti barateera Sarjuu Ramos kanaan dura Real Madrid keessatti beeknu ta'eera asitti kaardii diimaa Premier League England Saayuu dursaa taphattoota shaampiyoonii addunyaa ta'ee amaloota akkasii yeroo hojjetu inni erga kaardii diimaadhaan bahee booda goolii kan galche Manchester United biraan hin beeknu goolii galchee sanaan booda daqiiqaa 81 faaraatti Bruno Fernandes goolii dabalee Manchester United 2-0dhaan injifatee Thomas Frankin dhiibbaa geecha isaan galchan akka isaan eeggadda tariitii City irratti duubakanii goolii ittiin galchanii sochiin isaanii hangas mara hin turre kaleessa qindoominni garuu taphattoota Manchester United Michael Carrick jalatti adda jettee kaasuu dandeenya. Taphataa dursaa taphatu ta'ee waan akkasii balleessa akkasii raawwachuun sirrii akka hin taane tapha kaleessaatiin dura deeggaraan Tottenham taphataa kana komachaati kan turan dursaa taphattoota osoo hin taane dursaa garee kan waa balleessaa raawwachuudhaaf gareewwan jiru miti garee dursaa garee akkasiiti kan fakkaatu jechuudhaan. Dursa immoo hooggantoota Tottenhamiin komachaa ture immoo inni. Kanaaf waan akkasii dirree keessatti sana daqiiqaa sana jalqabaa irratti akkas gochuun kilabicha amma Tottenham Premier League England sadarkaa irratti argamu qabxii 9 qofaan yaaddoo sadarkaa gadii keessaa kan inni fagaate. Amma liigicha keessa carraa Tottenham ni tura jettee afaan guutee dubbachuudhaaf kan itti ulfaata jettee kaasuu dandeessa. Sababiin isaa taphattoota hedduu midhamaan dhabeera ga'umsa gadaanaa mul'isaati kan jiru taphoota torba darbee Tottenham injifachuu hin dandeenye amma akkaataa kanaan Tottenham kan itti fuftaanaan tarii yaaddoo gara shaampiyoonshiippitti gadi bu'uu akka danda'ullee xiinxaltoonni kubbaa miilaa kan warra Ingilaand dubbachaati kan jiran yaaddoo akkasii keessa ta'ee taphataan dursaa taphattoota isaayyuu Arjentiinaa waliin waancaa shaampiyoonii addunyaa ta'ee waan akkasii gochuun irra turre dirree keessatti dursaa taphattoota ta'uu akka hin qabne kan kaasaatti jira. Sagal argate diimaa qofa kan biyyaalessaa dabalate. Sarjii Raamus taphataa obboleessa fakkaata jettee kaasuu kan dandeessudha. Manchester United wal qabatee garuu kubbaa dhaabbateen Manchester United komatamaati kan ture leenjisaa kubbaa dhaabbatee kan turan leenjisaa Ruben Amorim waliin kan inni gaggeesse ergasii amma Manchester United taphoota lama darbeen goolii galcheera kaleessas torbii darbees goolii galcheera Fulham rukutaa dabbiirraa Kaasamiroo Addaanitti bu'uudhaan kan galche kaleessa gooliin Brian Mbeumo rukutaa rogaarraa galche goolii baay'ee hawwatuudha kan turte kan itti baratame rukutaa rogaa baratame osoo hin taane kallattii biraatiin Manchester United ammoo kan itti dhufee jettee kaasuu kan dandeessudha. Bruno Fernandes kubbaa Kobe Mainuudhaaf kenne Kobe Mainuun Brian Mbeumof kenne Brian Mbeumoon haala roga sadii akkasumaan akkas dhuftee garana deebite gooliitti galte. Roga sadii hojjechuudhaan kan isaan keemistirii wayii hojjetan zigzaagii isa jedhamu san duraan keemistirii. Innis dubbateera taphichaan booda bakka shaakalaatti rukutaa rogaa akkanaa shaakalaatti kan ture jechuudhaan kan dubbate garuu bakka shaakalaatti goolii galchuu hin dandeenye kubbaadhaan yaale gara samiitti qaarite jechuudhaan kan dubbate kaleessa gooliin isaan galchan kan rukutaa kubbaa dhaabbateerraa walii galaan yoo kaasne Premier League England Manchester United goolii 15ffaadha kan galchee Arsenal 17 sadarkaa lammaffaarratti kan argamu rukutaa kubbaa dhaabbateerraa jechuudha amma Manchester United taphoota 4 walitti aansee injifachuudhaan sadarkaa Champions League Europa hirmaannaa Champions League Europa argachuudhaaf ga'umsa ammatti argamuun sana gochuu akka danda'u agarsiisaati kan jiru hundaafuu Manchester United goolii 2-0dhaan Tottenham injifateera kibxata dhufu West Ham United waliin ni qaba tapha sana kan injifatu taanaan deeggaraa Manchester United mata rifeensa kan sirreeffatu ni ta'a naannoo guyyaa 426 fakkaatee hunda goruu baadhee waggaa tokkoo fi oliif rifeensa isaa Manchester United hanga taphoota 5 walitti aansee injifatutti sirreeffadhu jedheeti kan ture amma shurubbaa taafeeti kan jiruuti kan injifatanaan hundaafuu kibxata dhufu sana kan godhu ni taata biraata darbiin isaati Bruno Fernandes dinqisiifachuunis immoo dirqama asitti abbee taphataan kun Manchester United keessatti ga'umsa olaanaa taphattoota mul'isan keessaa isa tokkodha gooliin kaleessa galchee waliigala Manchester United erga mallatteessee taphoota 314 taphate goolii 200 keessatti hirmaateera goolii 104 galchee kubbaa 96 mijeessee kenne tariitii taphoota muraasa irratti goolii hedduu keessatti hirmaachuudhaan Wayne Rooney tapha 295 qofa irratti hanga kana reekoordii galmeessetti aanuun taphataa lammaffaa ta'eera lammiin Poorchugaal kun waancaa qofa dhabe Manchester United keessatti.
umrii isaa kanaan ga'umsa gaarii soo mul'isu namoonni tokko tokkos xiinxalli kubbaa miilaas taphattoonni duraanii Manchester United yaadanii kennu umrii isaa kanaan waancaa itti yeroo itti milkeeffachuu qabudha United gadhiisuu qaba jedhamaati kan ture inni garuu kilabicha waan jaalatuuf jecha kilabicha keessa turaati kan jiru amma yaaddoon guddaa Manchester United bara dorgommii waliigaltee taphataa kana ni dheeressamu kilabicha ni gadhiisaa kan jedhudha tarii Manchester United kan gadhiisu taanaan Manchester United if yaaddoo biraatee kaasu kan dandeessudha sababiinsa lakkoofsa qoratti ga'umsa gaarii mul'isaati kan jiru hanga taphataa biraa haaraa mallatteessifatanii taphataan sun garicha waliin wal baruutti kilabicha keessa turu akka qabudha kan gaafamaatti jiru tapha biraatiin Wolves Chelseadhaan 3-1 kan mo'atame Cole Palmer goolii 3 galchuudhaan haatriikii kan hojjete Cole Palmer daqiiqaa 13 irratti peenaaltiidhaan akkasumas ammoo peenaaltii 2 kan galchee akkasumas taphaan goolii galcheera daqiiqaa 13 kaasee hanga 38ffaatti rukutaa waliigalaan goolii 3 kan galchee Cole Palmer Chelsea amma leenjisaa kana jalatti akkuma Manchester United liigichaan qofa taphoota 4 walitti aansee injifateera Enzo Maresca booda Liam Roseniaa jijjiirama guddaadha kilabicha keessatti kan fidan dhugaadha leenjisaan tokko yeroo jijjiiramu kilaboonni taphoota walitti aansanii injifachuudhaan jijjiiramni akka jiru kan isaan agarsiisan kana dura Manchester United keessatti Ole-Gunnar Solskjaer leenjisaa yeroo ta'u naannoo taphoota 8 walitti aansee kan injifate Michael Carrick 4 injifateera Liam Roseniaa Chelsea keessatti liigichaan taphoota 4 walitti aansanii injifataniiru amma garaagarummaan Enzo Maresca fi kan Chelsea kan duraanii leenjisaa yoo ilaalle amma carraan kilabichi taphoota irratti goolii galchuusaa hedduu akka ta'e kan agarsiisudha carraan goolii irratti galuusaa kan Chelsea amma hir'ateera kubbaa garee faraaratti yaaluu irratti Chelsean leenjisaa Enzo Maresca caala amma kan Liam Roseniaa jalatti fooyya'insa akka jiru kan agarsiisudha garuu immoo taphoota hedduu yeroo dursan naannoo taphoota 15 ol yeroo dursan kilaboonni kunneen jijjiiramanii yeroo hin jijjiiramne kan jedhu sana tarii kallattii biraa kennuu waan danda'uuf yeroo sana kan ilaaluun tapha biraatiin Bournemouth fi Aston Villaan tokko qixa kan isaan xumuranii Aston Villaan qixa baheera dursaa tureeti kan qixa bahee West Ham United fi Burnley waliin morkachuudhaan West Ham United 2-0dhaan injifachuudhaan yaaddoo sadarkaa gadii keessaa baate kan jiru Fulham 2-0dhaan Everton kan inni mo'atame tapha biraatiin Newcastle dirree fi deeggartuusaaf fuulduratti goolii 3-2 Brentfordiin mo'atameera Newcastle Unitedis akkuma Tottenham yaaddoo guddaa keessatti kilaba argamudha sa'aatii keenyatu xumuramaatiin jiru daqiiqaa muraasa nu hafeen tapha har'a eegamu Anfield irratti kan xiyyeeffannu ni ta'a xiyyeeffachuu osoo hin taane daqiiqaa sekoondii muraasa qofaa soofna taphni kun tapha cimaa waan ta'eef sa'aatii tokkoo fi daqiiqaa 30 irraa eegaluudhaan Liverpool fi Manchester City kan waliin morkatan ni ta'a waggoota 8 darban Premier League Englandiin kilaboonni kunneen lamaan waancaa liigichaa dhuunfataniiru Manchester Cityin yeroo 6 Liverpool 2 kan fudhatanii har'a taphni kun garuu kilaboota lachuuf murteessaadha qabxiin 3 Liverpool hirmaannaa Champions League Europa Manchester City immoo murkii waancaa keessa turuudhaaf ijibbaata falmatu keessumattuu murkii shaampiyonotaati shaampiyoonni garuu murkii shaampiyonotaa keessaa bara itti baan jennee kaasuu dandeenya tapha har'aatiin tariiti Manchester City amma ga'umsa ilaaluun sadarkaadhaan Liverpool haa caalu malee as dhiyeenya immoo ga'umsa Liverpool hin ga'u jettee kaasuu dandeessa gadda haalli Tottenhamin dursaa ture 2-0dhaan itti dibatan qixa bahe ga'umsa Manchester City irraa mul'atu sana dhabaa akka jiru walumaa gala har'aa fi boru kan biraa akka ta'e kan namatti agarsiisu Liverpool yoo fudhanne taphoota lamaaniin Champions League Europa Premier League England yoo ilaalle taphoota lamaan qofaan goolii 10 kan inni galche sarri fuulduraa isaanii daran kan inni ittiin jabaate kanaan wal qabatee taphni har'aa kun tariiti Liverpooliif baay'ee barbaachisaadha hirmaannaa Champions League Europa argachuun bara kana daran isa murteessaadha Liverpooliif jettee kaasuu dandeessa karaa paawundii miliyoona 400 ol baaseera bara dorgommii kana taphattoota hedduu fidateera miidhamaan taphattoota dhabee amma garuu taphattoonni adeemsa keessa wal bara akka jiranaaf Florian Wirtz adeemsa keessa fooyya'insaatti dhufuun Liverpooliif jijjiirama guddaadha jettee kaasuu dandeessu tariiti Manchester Cityidhaaf cimina jettee taphadhaa kanaanii garasi malee osoo jennu taphoota 28 darban keessa tokko qofa kan inni injifate Manchester Cityn waggoota hedduudhaaf tapha dhaqaa galaatiin Liverpool bara dorgommii kana 3-0dhaan Etihaditti injifateera garuu 1936 jechuun waggaa baay'eedha ergasii as garuu tapha dhaqaa galaatiin Liverpool injifatee hin beeku cimina isaanii tarra tapharraa kanaan jettee kaasu Ruben Dias deebi'ee feera Mark Gisar gidduutti irratti argachuu isaanii ittisa irratti fooyya'uu danda'u Raya Cherki akkasuma immoo tariiti Omar Marmush jalqaba irratti goolii galchuutti deebi'uun isaanii daran Manchester Cityidhaaf qormaa ta kanani salphisettee kaasa garuu Anfield ta'uun isaanii Cityn waancaa keessa har'a kan harka kennatu jedheen eegan Ramadan Umar Argelita Arge Baha Jaarsoraa 3-2 Liverpool injifataa Yaaqoob Dassaaleny Naqamteerraa
Arsenal injifachuu takka gammadee hin gaabbuu gabayyoo Wallagga Lixaa Sayyoon Oleeraa Manchester City Liverpool Manchester City himmoa akkasumas Gannati Ejjetaa Laaloo Asabirraa Arsenal injifachuu takka gammadee Abbaas Abdul Wahid Dhidhee Ganna Abdul Malik Hawwi Guddina Godina Buunoo Baddaleera Liverpool 3-2 injifata Liga Spain kaleessa Barcelonaan Liverpool 3-2 injifata Barataa Abdaanuur Taajuu Buunoo Baddaleera dhaggeeffattoota hedduu nu barreessan keessaa muraasa sa'aatii keenyatu xumurame La Liga Spain kaleessa Barcelonaan 3-1 tapha Mallorca injifateen Lamine Yamal fi akkasumas Robert Lewandowski goolii galchaniiru garaagarummaa Real Madrid waliin qabu gara qabxii afuritti kan bal'isee Real Madrid kan morkatu ni ta'a yoo injifatee gara tokkotti kan dhiphisu ni ta'a.